هركفونا كم جرتو كم جمتو تافيدا وتو تا تلفزيوني مو آ نعان واق أيو بكر جرت مرات سناك كابو جتة كن كوبي إياه فنو كينيا توربان تيجو يا توكو إياه فني سيمبران كينيو را أكما كنان دورا براتامي كوبي إياه فنو كينياتين نموتا سينا وجتاني دت أبي غودا كيسدر بني وانتو تتهينا كابو نبران غان إياه فتشوران كني سيمبران كينيو تا إجا غويا هراس كيسو موتا هارا كابت ديزني بيا ديرا كوبي سون كني سيمفانا تورو أن هيوان شوماتي وجسوني كاميرا كينيا سراشي ريبسا رابسينا درجينا ولينجرو إسان ولين تور أن سيمبران كين أما تومراتيون وجنتيسن هرابراتون يبفهم تجنيتي أبدنا ترتين كيسن هنغا تومراتي لفانا تو Bagana ganuftan sinin jira radebe senargachu kotti guddan gamada gara korra bagana ganuftan bagana ganuwete gana sumani dawottu tawju walbara senra kawu ani makanko anna beyene njedama wollankesa tajajila turefi wollaninte waqe waqe faddo wolla ntottu makan yesus afanaru muratin fe yebbi famaye أشي أنس للابا وانجيلا ساهلو تلسان جدما والدان توتو مكان يسوس أفان رومو تغافة تمار إما ميسين سوتاتي إيب بفما لوبا لترابا مكانكو لوبا قوتا تشو من جدما لوبا والدان توتو أفان رومو تي دا جاساب دي سان جدما والي تغافة جاسولي والدان توتو أفان رومو تي كده مكانكو سبوك أمرون جدما أنس جاسولي والدان توتو أبانو مكان يسوس. إعندا وتو تكينيا غويا هرّا كنا هندسي تو تافي. يرو أمّا كنا مو بلدان تو مكان يسوس كي ساتي. أوجي هو جتّا كنجران إسان ولين ترتي تاسيم نجت شورا بابي بلدان كي سدار به هرّا جاي. هرّا مو مال رجرا كنجرو إساني وجن ترتي تاسيم نجت شورا ترتي كيسان نفانا زاو. تولي غام مسيسينو ماتين ديبيا. مي بلدان تو مكان يسوس أتي بلدا جلك أباتي. Buah bayi bayi kesus darbiak kan ni guia hara kan agi bekam ada, meyom jel kabe, wahai rosanatik kosin wajar cisami. Aga galan nuak liu fatau, wadanit untuk tu makan Yesusi, asfun finne kesati, wada buuran deselam matada, wada kilo shani sajuru tu sadurati anggawa. Sen doktor mutanti, ega ani barasa data mi sa data kawasan ini ti debanami, kama asin turuar turuvi, misen sate ekana mi cipu debanami oka barasa data mi sa dati. Rakini kana mi umamu jal kabe bara kuma kuda sabal sa data mi jajal kabe. Sadeta mija. Iya, sadeta mija jalan kau itu. Unde famu masati kasih itu mo. Mo dua ratus unde famu itu resah. Famu mo kadera tajajal turut turu yolda. Toto makan Yesusi. Irosana, iru unde sani. Mana majurnya sani. Kita orang ribai saya dah muna makinya. Mana jurnya sani kesat jalan kau me yolda. Mana nama rumah kesat jalan. Mana rumah jalan kau me. Acuh mana tu mo kesan gergaru bela tani yolda sun. Umumte. Jal kapa fan kami jal kabe fan orang. Jal kama fan ya marifatin jal kabe. Oga dera dah foga. Hamba bara kuma kuda segali sedetami jabod dera fan orang mudin jal kabunza. Isa dera guru. Afan marifatin jal kabe ro jal kabe. Turti kesa afan wargamu reda mangkana tu bayi atau nanya sanati. Nana suruh mendati, sebagai amu tu bayi atau wanita tevi, wajar aku faham mu, afan marifakan seri tuan saya nuan nevi, lupa balik nak sarka, malif itu sebikun gaya topko, kamu afan saatin, wak efate sebalik wak itu seri tu berangkau sejeruni, ya demi itu, gaya defno defno. Gamu, afang gur gamu tin. Ati wak efat ame, wak efat cujal kaman. Afan orang baru bara sedet kami cha, bodeh itu. Macam kenya toko. Afan orang muat ini, waldani, sedenta. Cita kau tin apa begesi tu saya tu grafika saya tu. Grafik tu mula tamat abe, rakin mula merosak. Cita saya ratus rana. Cita, nama.
jiraanni maatiin koo biyya waan dhufaniif afaan Oromootiin naaf geggeeffamu jedhee gaafate. Afaan Oromoo sanaan geggeeffamu isaa sana irratti hin eeyyamamneef. Innaa rakkinni yeroo sana jalqabee baay'ee cimaa cimaa deemee bara 88 booddee Waldaan bakka lamatti akka seenyu addaan baatu ta'e. Makkaan Yesuus isa haadhoodhaa fi Addis Ababaa akkaabaabii jedhanii makkaan Yesuus jedhanii Waldaan bakka lamatti kanumarraan konfiliktii kanarraan gargar cabde jechuudha. Otuu kanaan jiraniitu warri afaan Oromootiin waaqeffachuu barbaadnu immoo Waldaa sana gaaffii gaafanne immoo afaan Oromootiin waaqeffachuu barbaadna maaliif barattoonni yuunivarsiitii keessumaayyuu naannaa 6 kiiloo. Jiraatanii 5 kiiloo jiraatanii ijoolleen Oromoffaa duwwiidhaan baratanii dhufanii Waldaa Oromoffaa naannaa kana waan hin jirreef sabni immoo Amaariffaa hin dandeenye Oromoffaa wangeelli bira waan ga'u qaba waan jennuuf gaaffin sun gaafatame booddee fudhataman arganne yeroo dura sana Addis Ababaa akkaabaabiin sun achi Waldaa makkaan Yesuus sana keessatti hafani. Waldaa makkaan Yesuus duukaa warri duun immoo achi baane dhiibamne baane jechuudha. Baame gaafa baame dhuu Waldaa makkaan Yesuus walitti nu qabdee namoota hartuudhaan jalqabamte ammoo Waldaan afaan Oromoo seena immoo Waldaa taatee jirtu kuni. Yeroo baatan sana eessa dhattanii? Makkaan Yesuus heedoo fisiitu akka yeroo akka ji'a tokko ji'a lamaachitti walitti qabamne kadhachaa turre saba booddee. Maakalaawwan Itoophiyaa sinodosii beektan hin beeku. Mananii naannaa manan jira. Naannaa manan sanaa biiroo nuu kennanii biiroo sana keessatti jalqabamte hundooftee jechuudha seenaa afaan Oromoo kun. Achi booddee yeroo afaan Oromoo jennu afaan Oromoo duwwiidhaan miti kan inni hundaa'e yeroo sana. Nama hartuu turre akka nama 20 akkas taanaa walitti nu qabanii kadhannaa jalqabne. Sagantaa sanbataa jalqabnee isa booddee gaafa xinnoo sabi baay'achaa dhufu jechuun biiroo sana keessa jechuudha. Biirootti nuti dhufatte. Baay'atanii. Horaa dhufne baay'ee namooti dhufuu jalqabanii baay'achaa gaafa dhufnu biiroon sana gidduu isaa lafti duwwaan ture asii keessatti laastikiidhaan ijaarradhaati. Asitti kadhadhaa nu hayyamanii biiroon maayikalaawwan Itoophiyaa sinodosiin eeyyee nu hayyamanii achitti jalqabamee achi booddee gargaar mana baay'annee luba waammachuu qabnaa jenneetu luba qannoo galaaniin filannee sabiis irratti walii galee lubi qannoo galaan waggaa 22 akkasuma tajaajilee waaqayyoo eebbifamu nu dhufee nu wajjiniin. Tajaajilli sun ijoolleen keenyas bal'achaa namnis bal'achaa ijoolleen yuunivarsiitii sunitti dabalamanii baay'ee baadhamanne bakka baay'ee guddate booddee Waldaan maal nuun jettee makkaan Yesuus seera qabdi makkaan Yesuus kan mataase seerri seen qabdi maa inni lafa afaanni qiddaaseedhaan qiddaaseen jalqabu Amaariffaa ta'e Amaariffaan jalqaba kan makkaan seerri makkaan Yesuus akkasi. Yoo Oromoffaa ta'e qaama biyyaadhaan immoo Oromoffaa immoo ta'e Oromoffaan jalqaba warri kaan qooqinni kaan immoo itti dabalamee sa'aatiin yeroo mataa isaatiin immoo tajaajiluu danda'a saba. Kanaaf amma Amaariffaan fi Oromoffaan tajaajiluu qabduu nuun jedhan sagantaa lama gochuu qabduu nuun jedhanii akka kanattiin immoo mijoofne baay'ee sagantaa Amaariffaa sunis bal'aa ture. Ittuma ansineeti immoo sagantaa Amaariffaa inni immoo Oromoffaa sa'aatii 4 walakkaatti itti fufa achumaan itti fufa sabi malee namni baay'ee galuu hin jiru. Baay'ee sagantaa gaarii baay'ee sagantaa waaqayyooti kabajamee iddoon sun iddoo ulfinaa ta'ee sabis baay'ee nuti gara 1700 geenye turre yeroo godha turre baay'ee bal'anne. Tokkummaa maanii wal faana waaqeffattu turtani isaanis isin faana. Haalli maama Amaariffaan ganama qabna. Amaariffaan ganama qabna waaree sa'aatii 4 wal qaba dhuma Oromoo itti fufa. Namoonni Amaariffaa dhagaa'an immoo nu keessa jiranii jiru miti maatiidhaan Amaariffaan kan nuti dabalaman jiru namoonni naannaa sana jiranis dhagaa'anis dhufaniin immoo ganuma Amaariffaan hojii waaqeffatanii Oromoo yeroo ta'u warri
مكان يسوس بارغن الرادة باتني اسم كان كيسا بربادة آتي با جتة غافنان جرمو هندجا قابين يرات بودة غرفرد بيتي تولغيساني عرارة في سكر سيادك دمي جاكس غر راتاني وغاديرا والي وجني مولت مغوتاني ومراتي مكان يسوسيف من مرتي مرتيس من مرتي مرتيس هذا مثير إذا ربنا تدمو مكان يسوسي أما بعض مرتين مرتاح جدو بعض نقدر نارينه شين هو كي يقال تفهمو قدر نارينه سانين اسمه قرن مكان يسوس دبنا جلني قام دبينا فا كبينان فبتمون فو بديته سان سناب شالو ماني عين مكان يسوس متانا دسابنا مكان يسوس نير كوني عفوني أرارة دنيو ربيع لا ترنيس يعني فني من دون كيني رام دكتور فاني رومون ورجال ممكن أشوف قدي جرا ترى أرارة بس نير ني نرارة نير ني من اسمه فاد فني اسمه أشيبا فني دوجي زي دبي أنا نقول دبي سني كباتي ده فجأة كبا باتني نقول كاسوني ويا دوامني تطلعرا بل نيرا واكيني برجاريرا جولن كان يسس كيزت باين بودا تريرو بوم باي وجي يجي قبيسه تو جي تماتور واك يونو برغاري لبوتا افري دبلني روسنا اوف مكيسا واك يونو برغاري كيس كان نوتن مما سدي دبل لبوكو تاسي فني لبون نكون باي وجي تتراني جولن درغ كون كان باي وجي تتراني هرمولين باي دمان وجن توري باي تو غاري توري دونس مدا اتو مي ور انا موتيرو سنتران كيسا دغنا موتدي جما فيت لوبون سنا نونا فويتت تنيت مي كانجرانيس كالوبون جراني كان انجري غرا غوفتاري مني ساتو اينو فايا دتو تريون برنجران تاي اسوماني غلطي فني دربنا اوتو نويا تشينغاني ام سنا قبني كاني نوغي ساتوراني اكايا دد موتير تو يادد باي توراني غرو ساني كانكا أبو تمسكيني دانو جدواني أبو تمسكيني بينو نشفا بوفكادو ومافا أكا برسيسا بينا قدتا يدواني برسيسا نغو سنجيرو ما يلبو دانجلن واكا يفتاو ورقسا كسي درساني ورطراني دا بوليسا كينيا دم سلك سيدا ما أما بيا لا جرا بيا لا جراتا وركسا كسي كوني دوساني ورطراني ورى يادة جيري ورى كمران السنو كما أنا تو يادة نمالي دورتو تكي سامو كانكا أدهانا كمتشوفا كوني كاني أكا الفنشي نمارا أكا بمانويل موسي namoota gurguddaan baay'ee turanii lubboonni keenya immoo yeroo sana kan hundiifsifanne luba naqannutti daballe immoo ka luba qeessa gaa'ee luba saggaa'ee mana luba tilaa'ee luba dinqisaa biyya alaa jiru warri kaani warri akkasii kun immoo luba keenyatti luba ta'anii warri dabalamaniidha buleessa keenya kaasaa gichillee nam meedhamu nama cimaa ture finance kenyi ture nama oji gari oji chature da baye dem kinan wor oji tani da bole sekenya takluk tala ma je da mamas nu brejira woraka sakasi anizim mo san mo duka we aniske sinjira bole tikenya almas kanyeram tusturte dwarto harmolin chichira ture baye baye antana gamachi sature na baye da mo turani woraka يشيفا سغلي واقيون ويرو داني باين ورن يجبيسن يشي ملغيتا
يروسنا كاني ورطوريدا مما باچو ورقس بلنا مسينزا كينيا تراني كيس بلنا مسينزا بولا كينيا تراني باية نوجيني ورا أريمون كيسا ساني راتي راتي ميشيني مكندر بي من ساني رات ماتي ساني رات تراني دور مساني كيسا برو جواتني لكيانا مكان يسوس تناغن مناغن مبوداني ورد سابانا كوابيدا نمورماني أجيكي سنم اللي أكسان انغفتنا دوزن اللي نمكان يرو راجتن اللي جواتني دوزن تاني وجواك ايو نوجينين سوجي چانو برسا نوغي كيسا تراني نمو تبايي تراني غابايي را ونمو يادچون لندو ما يادد كيسا ورقون ورفون را غراني وجي كانا kan galma go gocha tranida e gane bifamai wor kan wor gara goftare manga gara goftare maniro wor kan mo biya bakke jiru maletu arganne baye nutu tola ture baye bifama me singe samo kan isena dubistan irasa ta u kan agisan irra wanit dabaltan yo gabatan inde fama sarasa ta u ibba wayero sana raga hatranfa tole baye galatoma waldani makan yesus ننانو امباسي امريكا تيارغم كوني اكا والدات تسينا قدو وفكي ستي فنمات اكا والدات مكان يسو سيتسي اكا والدات ارمو فنفنتي اما افان وجن والقباتي وجي وانجيلا وجي چو قدو سوى واللسو كي ستي غافي مرغا كي ستي غافي مرغا افاني الواقفجو كي ستي لي وانتا والدات سينا قبيت دا duubatti deebinee umurii keenya dura wantoota ta'aa turan yoo ilaallu 1950 keessa waldaan sun hundeeffamee hojii wangeelaa hojjetaa kan turte akkuma Itoophiyaatti gara waldaa afaan Oromoo ta'utti yeroo dhufnu sana bara 1980 keessa akkuma beekamu heera biyyattii wajjin walqabatee heeraaf seera biyya keenyaa wajjin walqabatee gaffin mirga gaffin afani fi ada ofitin waqayyon waqefachu amanto takessa dadamaka akadufe gaffinsa agenda mareta akadufe dubatti debine kan ubata turre inni kunimmo sakana gaffi mirga gaffi afani gaffi ada ofitin waqayyon waqefachu kana akka ittisun barbadama ture baye tufamera isa kana keessatti dha yeroo gaaffin mirga afaaniin waaqeffachuu kun finfinne keessatti sosochoo jalqabu keessuma akka waldaa intootto kanaa fi akka waldaa beetel gullalleetti addisaabaannaa akkabaabiyocha warri jedhaman kana yeroo sana dhalatanii akka ittisaatti yookaan immoo akka waan sana bilog gochuutti kan hundaa'e natti fakkaata kan hubadhetti garuu gaaffin kun ija godhatee guddataa dhufe hojii wangeelaa itti kenname kana hojjechaa turun guyyaa har'aaga ameera 1986 kana keessa gaa maaltu ture sababoota garaa garaatiin gaaffin dhiyaateera seeruma qabeessaan dhiyaateera waldaa sinodosiif dhiyaateera waldaa olaanaaf dhiyaataa ture gaaffii kana gaa qaamonni haqummaatiin ilaalanii gaaffii sirrii jedhanii fudhatan turaniiru qaamonni biraammoo isa kanatti eddoo kennuu hin barbaanne baay'een turaniiru kanas haa ta'u sana waldaan Inxooxxoo afaan Oromoo har'aa keessa jirru nuyi kuni bu'aa bahii baay'ee dabarsuudhaan qabsoo hagana hin jedhamne keessa akkuma abbootiin keenya wangeela biyya lafaa kana keessa babal'isuudhaaf dhama'aa socho'aa turan kana as Finfinne kana keessatti gumaacha guddaa taasisaa turaniiru. Isti dabaleega nuyi gara waldaatti kan dhufne jira waldhabdeen makaan yesuusii fi Itoophiyaa makaan yesuusii fi Addis Abaabaa akkabaabiyocha uumamee jira isaan kana keessatti amantoonni keenya walitti dhufanii gaaffii keenya duubatti hin deebinu jedhanii abbootiin amantoo har'a maqaan isaanii dhaame garuu nu gidduun jirre kuni of danda'anii waaqayyoon waaqeffachuu isaanii itti uffaniiru ittaansee tuma hojii wangeelaa kana hojjetanii egaa maaltu dhufee mana murtii wallaabuun tureera waldaa lamaan gidduu waldaa Addis Abaabaa akkabaabiyochaa jedhamu kanaa fi waldaa Itoophiyaan makaan yesuusii kanaa fi isa keessatti egaa nuyi obsaan waldaa taanee wal ijaaruutti dubbii waaqayyoo wal barsiisuutti
gara hojii wangeelaa keessumaa Finfinnee kana keessa uummanni keenya kutaa garaa garaa irraa yeroo dhufanii rakkoon afaanii, rakkoon naannoo wallaaluu, rakkoon waaqeffannaa wajjin wal qabatee jiru baay'ee babal'achaa dhufe. Garuu waldaan makaan Yesuus Inxooxxoo isa kanaaf bakka golgaa yookaan immoo bakka dahoo taatee tajaajilaa turte. Keessumaa naannoo 6 kiiloo sochii barattootaa wajjin yookaan fedhaa barattoonni gara waaqeffannaa gara waldaa deemu wajjin wal qabatee jechuudha. Isaan wal qabatee mana murtii wajjin deemsota ta'aa turan akka waldaatti keessaa murtoon gaafa murtaa'uuf haal dureen hundumtuu xumuramu gara Araaraatti deebine. Koomishinii Araaraatu ture. Koomishiniin Araaraa akkuma maqaan Yesuus guutummaa biyyaattidha kan inni hundaa'e. Koomishiniin Araaraa kuni waldaa rakkina keessa taatee hojii wangeelaa bakka lallabaa adda addaa gidduu gala keessatti keessumaa gara Shawaa kana keessatti iddoo garaa garaatti bananii tajaajilaa hojii wangeelaa babal'isaa turanii. Isa kana waliif dhiifnee wal wajjin jiraanna kan jedhamuutiin wal wajjin hojii wangeelaatti waamamne kana hojjennaa jedhuutiin garaa laafummaan qulqullummaa fi qajeelummaatiin dhaqneetii waldaan garjallaa ture kuni gara gararraa yeroo deemamu manaajimentiin hundumtiyyuu irki koomishinii yookaan immoo koomishinii Araaraa yeroo sana taa'een olaantummaatiin gaggeeffama ture. Gaafa ol deemnu sana egaa dura waldaa turre dhaqnee akka sagantaatti akka deebinudha kan yaalame. Gara sagantaatti deebi'uuf nuyi dura waldaadha, dargaggoota qabna, daa'imman qabna, harmoolii qabna, koreen akka maqaan Yesuusitti waldaa keessa ta'ee hojii garaa garaa hojjetu hundumtiyyuu of keessatti qabna waan ta'eefi wanti kuni sagantaatiin otoo hin ta'in waldaatiin kan deemu qabu. Duras waldaa turre ammas nuyi waldaadha kan jedhuun ture. Araarichi egaa chaalenjii guddaa yookaan rakkoo guddaa kan nutti uume araarri yeroo sana ture araara haqa qabeessan turre. Araara dubbii waaqayyoo yookaan immoo sagalee waaqayyoo yookaan immoo akka wangeelaatti deemuudhaaf ijaarames hin turre. Isa sana hojiitti hiikuudhaafis qaama taa'etu hin turre. Soo akka sagantaatti sanbata duwwaa akka waaqeffannutu taasifamee ture. Sanbata duwwaatiin immoo waldaan waldaa hin ta'u. Soo garatti tajaajiltoota keenya amantoota keenya garatti hordofnu garatti barsiifnu gufuu guddaa ta'ee ture. Otuma kanaan jirruuti tajaajiltoota keenya yeroo isaanii guutuu kennanii tajaajilanii gara yoosinii afaan Oromoo kanaan tajaajiluu hin dhiistan ta'ee gara biraatti tarkaanfii biraatti hin ceena jechuudhaan amantoota tajaajiltoota keenya baay'ee dhoorsisaa turanii isaan keessaa Lallabaa Wangeelaa Saahiluu Tolasaas nu gidduutti argamu. So isaan kana miindaa isinirraa dhaamnaa hin sinariina jechuudhaan doorsisaniyyuu isaanis amantoota isaanii wajjin ta'uudhaan. Afaan Oromoo yoo dhiisan ta'eera afaan Oromootiin tajaajiluu? Yoo afaan Oromootiin tajaajiluu hin dhiisan ta'e waldaan afaan Amaariffaatiin waaqeffatti waan ta'eefi maal gochuu qabna tarmineetsiin goona yookaan immoo hojiirraa isin ariina jedhanii itti dhaabataa turanii qaamonni waldaa Inxooxxoo warra Amaariffaa. Kanaan walqabatee isaan ejjennoo isaanii uummata yookaan amantoota isaanii duukaa ta'uu isaanii ibsatanii gaggeeffaman jechuudha. Hojii wangeelatti waamaman kanarra gaggeeffamaniiru. Chaalenjii guddaan inni lammaffaa achirratti eegale. Isaan booda nuyi akka sagantaatti inni jedhame koomishiniin Araaraa kunis bu'aa nuu buusuu hin dandeenye. Gaaffii kana rakkoo jiru kana waldaa olaanaa yookaan waldaa maqaan Yesuus Itoophiyaattis gabaasaa mariisisaa gaafachaa turre. Nuyi rakkoo biraa hin qabnu gara duubaatti oolu. Durumayyuu yeroo akkuma aadde Annaan ibsan sila yeroo manan turre afaan lamaaniyyuu kan nuyi ittiin waaqeffachaa tajaajilaa wal tajaajilaa fi tajaajilamaa turre. Jibba afaanii homa tokkoyyuu hin qabnu. Wangeela afaan dhaga'uu dhageessisuu dandeenyu kamiiniyyuu dhaga'uudhaaf dhageessisuudhaaf qophaa'u waan turreefi. Afaan lamaaniyyuu inni Amaariffa dhaga'u Amaariffaan waaqeffata, Amaariffaan tajaajila. Inni afaan Oromoo immoo afaan Oromootiin tajaajiluus haa ta'u tajaajilamuuf mirga akka seera biyyattiittis kennamee fi mirga Waaqayyoos nama hundumaafis kenne. Akkasumas immoo ittiin bulmaanni makaan Yesuus illee kaayyoon waldaa makaan Yesuus Itoophiyaa illee afaanota hundumaatiin amantoota biraan ga'u waan ta'eefi. Isa kana cimsine itti fufne gaafa miindaan tajaajiltoota keenya irraa addaan citu
gara walitti qabamne gaaffi waldaa ta'uu keenya cimsinee kaasuutti itti fufne jechuudha. Ofii keenya qabne tajaajiltoota keenya itti fufne waajjirri isaan keessaa gaggeeffamani gaafa cufamu waajjira naannaa kiiloo shaniitii kanuma makaan yesuus kireeffanne firaayitiin jechuudha. Nuyi amantoota makaan yesuus isaanumarraa immoo walumaaf naganna natti fakkaata. Isaanumarraa kireeffanneeti waajjira iddootti dargaggoota barsiifnu amantoota iddootti kadhannuu fi istaafonni keenya iddootti amantoota keenya gorsanii hordofanii akka ta'uudhaa fi kireeffachuun dirqama nutti ta'e. Kanaan otoo jirru gaaffii kana oliyyannoo kana fudhataa deemne ittaansuudhaan makaan yesuus manaajimentiin isaanii furmaata kanaa kennuu akka hin dandeenye gaafa ilaallu darbinee boordii makaan yesuus kaawunsilii makaan yesuusitti yeroo garaagaraa iyyannoo keenya dhageessisaa turre. Nuyi kan hojjetaa jirru hojii hafuuraati. Hojiin hafuuraa immoo jaalalaani, tokkummaani, qajeelummaani, qulqullummaani malee waldaa kana keessa kan jiru wal dhiibbachuu, jibbaan wal dadhabsiisuu waan ta'eef kuni furmaata argachuu qaba kan jedhuutiin yeroo garaagaraa gaafachaa yeroo turretti boordiin makaan yesuus murtoo jajjabaa dabarsaa ture. Murtoo jajjabaan kun hojiirra dhooluu baatus akka waldaatti rikoognishinii nuuf kenneera. Akka amantoota keenyaafis immoo akkaataa isaaniitti waldaa isaanii keessatti waldaa abbootii makeenyaan ijaarame waldaa nuyi amma kadhataa yookaan immoo alseerummaa kana yookaan immoo hojii hafuuraa wajjin kan wal dhiitu yeroo nuyi mormaa asirra hojjechaa turres waldaan kun abbootii makeenyaan ijaarame qabeenyummaan isaa garuu kan Itoophiyaa makaan yesuus. Isuma kana keessatti amma rakkoo hamaa keessa turre biiroo kireeffachuun. Biiroon iddoo kadhannaa mijataa akka hin taane, iddoo tajaajila sirrii deliver gochuu dandeenyu akka hin taane, pilaas saayizii isaa yookaan immoo bakkumti isaayyuu mijataa akka hin taane chaalenjii kana waldaa haadhotti ol iyyataama turre. Baay'ee kan galateeffannuu fi kan nutti tole keessaa waldaan makaan yesuus keessumaa boordii fi kaawunsiliin murtoo waldaa lama ta'anii xalayaa yeroo garaa garaallee barraa'ee murtoon yeroo garaa garaa darbillee jira. Lama ta'anii akka lamaatti hundoofnee itti fufnee tajaajila keenya garuu how to use the resource yookaan immoo akkaataa kamiin qabeenya kana itti fayyadamna kan jedhuu fi maanuwaalii developpii gooneeti qajeelfamas ni baafnaa kan jedhuutiin ture murtoon. Amma sadarkaa amma jirru kanatti tokko hojii wangeelaa akkaataa karoorfannetti hojjetaa jirra waldaan kuni. Tajaajiltoonni baay'een akka addunyaatti illee bahanii hojii mishinummaa wangeelaa fudhatanii hojjetaa jiran jiru. Akka tajaajilaattis ba'anii guddina garaagaraatiin ikoonoomikaalii jijjiiramanii hafuuraan jijjiiramanii hojii waaqayyoo kan hojjetaa jiran jiru. Asuma keessatti iddoo lallabaa garaagaraa banaa amantoota keessumaa wangeelli gara lixaa kana malee gara gidduu galaa kana hin qaqqabne. Isaan kana keessa gidduu gallisaa Finfinneedha ta'uu qaba ture. Waldootii as keessa jirantu baay'ee tarkaanfachuu deemuu hojjechuu qaba ture. Isa kanaafidha kan nuyi gara waldaa haadhoo kanaattis deddeebi'aa turre. Egaa amma bara 2011 murtoon waldaa olaanoo yookaan haadhoo makaan yesuus kaawunsiliitiin boordiitiin murtaa'aa ture. Waldoonni kun waldaa lamaaniin of danda'anii hojii wangeelaa haa hojjetanii kan jedhu murtaa'uyyuu karaa manaajimentii makaan yesuus yookaan immoo karaa barreessaa makaan yesuus haa jennu pirezidaantota makaan yesuus haa jennu hojiitti ni kamiin hafeera. Inni kun egaa qaamni olaanaa makaan yesuus kan jedhamu murtoo dabarsuudha. Murtoo sana dabarseera. Murtoo sirrii dabarse jennee amanna. Baay'ee yeroo dheeraa fudhatuyyuu piroosiijariinsaa yookaan adeemsisaa baay'ee dadhabsiisaa yoo ta'uyyuu murtoo sirrii murteessaniiru. Amma immoo yaada dabalataa yookaan immoo chaalenjii dabalataa qabatee kan dhufe hojiitti hiikamuu dadhabuu murtoo kaawunsilii kanaati. Inni kun maaliif akka ta'e nuun galuu baay'eedhama jaarsoliin nu dura turanis jaarsolii waldaa kana tajaajiltoonni waldaa kana baay'eedhama baay'ee hojjetu garuu
akka barbaadanitti hojii wangeelaa kana galma ga'uudhaafi hidhaan danqaan mayyuu karaa waldaa ol'aanaa jiru kuni furamuu akka qabu amannammallee ammallee gaaffii keenya isa cimaa gaaffii kadhannaa keenya isa guddaa fi qaamni biraa kana wajjin wal qabatullee asesotoo godhe dhugaa kana irra ga'ee miidiyaas haa ta'u qaama dhimmi waldaa kanaa yookaan amantoota Oromoo kanaa qaamni dhimmi maqaan Yesuus na ilaallata jedhu kamiyyuu daataa kanaa guutummaa guututti waldaa keenyarraa haga maqaan Yesuus kaawunsilitti jiru otoo fudhate asumaan iyyuu asesbantii garaagaraa gaggeessa baay'ee nutti tola. Kanaan egaa waldaan Inxooxxoo har'a amantoota of jalatti qabattee hojii wangeelaa ergama wangeelaaf qabdu kana galma ga'uudhaaf falataniif guyyaa hojjetaa jiru hojjetaas jirti. Tajaajiltoonni ammasitti jiranillee ergama isa kana fudhatanii deemaa jiru. Akka rakkoo guddaatti kan nuti ta'ee jiru seerri biyya kanaa jira. Seerri waldaa maqaan Yesuus Itoophiyaa jira. Keessumaa maqaan Yesuus kan ittiin hin komatamne ittiin bulmaata bareedaa, seera bareedaa, caasaa bareedaa qabdi. Caasaa bareedaa isheen qabdu kun garuu hojiitti hiikamee otoo bakkeewwan lallabaa keenya irratti even Finfinnee keessatti iyyuu amantoota keenya karaatti kanaa ol hojii wangeelaa irratti bubba'uu danda'anii fi sagalee Waaqayyoo sodaa tokko malee, shakkii tokko malee mirga guutuutiin dhaga'uuf dhageessisuu danda'an irratti otoo hojjetame baay'ee nutti tola. Baay'ee fayyaa ta'a isiniin jenna. Yeroo jalqabaa fi waan iyyaafatamne nutti fakkaata gaafa laallu akka waldaa Inxooxxoo afaan Oromootti. Waldaan Inxooxxoo afaan Oromoo sila yoom akka hundaa'anii waldaa dhumti Inxooxxoo sila dubbatameera. Waldaan makkaan Yesuus yeroo hundoofte 1959 yeroo sana keessatu hundoofte waldaan kun. Namoota kamiin hundooftee namoota ba'aa wangeelaa qabanii obbo Baayisaa Hoomaa, obbo Baayisaa Jamoo kan jedhamanii qeesa lammeessaa afaan kunis keessaruu qeesa lammeessaa Batoofaa kan jedhaman jiru. Jarreen kun akkuma isaan sila jedhan mana obbo Baayisaa afaa sanatti jalqabe. Gaatuma ta'ee iyyuu immoo gaasilaa nagaadhumaan tajaajilamaa turame. Lubii bal'inaa afaan bara jiran sana isaan tajaajilaa turan keessatti hojii gurguddaa Waaqayyoo waldaa sanatti hojjete hidhaan namoota baay'ee akka hiikamaa ture guutummaa biyya kanaatu beeka. Konkolaataa dhumti achirra darbu baasiin keessumaa 31 kun achirra darbachi keessaa seexanii jiti jedhu namoonni gaafa dubbatan odeeffannoo. Konkolaataa ama keessaa iyyiti seexanii yeroo isaan achii galan namni mooraama sana keessa lixee inuma fayyaa. Seexanni keessaa ayyaa miseensi akkuma isaan sila kaasanii bakkee bal'eessee ala sana guutee dhuma jiraata. Garuu amma abbootiin keenyatti fufamiituma jiraachaa jiranii gaaffii sabi keenyaa abbootiin harmootiin baadiyyaadhaa ijoollee isaanii dubbisuudhaaf dhufan jiru. Isaan kun immoo afaan hin beekan waaqeffannaa keessatti guddatan tajaajila kana keessatti guddatan. Waaqeffachuuf immoo akka garaa isaanii isa sila beekan sana waan hin beennee fi akkuma sila kaafame Beetelii fi Inxooxxoon kun gaaffii dhiyeessan. Dursa Beeteltu dhiyeesse Inxooxxoo keessatti immoo gaafa bitootessa 1989 gaaffii kana jaarsoliidhaaf dhiyaate. Gaaffiin kun jaarsoliidhaa fi afaan keenyaan waaqessina maaliif kaayyoon isaanii guddaan sabni baadiyyaa irraa dhufu kuni. Wangeela dhaga'uu qabaadha. Sabi inni dhufu abbootiin haadhotiin warra ijoollee isaanii dubbisuu dhufan ijoollee isaanii bira dhufan. Sana booddee gaafa kun ilaalamee jedhu gaaffiin kun deebii dhabe. Gaaffiin kun gaafa deebii dhabu maal godhanii gaaffii kana isaan bira darbee garoo sanaa sinoodosiin giddu galeessa Itoophiyaa kan jedhamu isatti dhiyeeffame. Sinoodosiin giddu galeessa Itoophiyaa kunis gaaffii kana deebisuu hin dandeenye. Achii makkaan Yesuusitti dhiyeesse. Gaasaan kun yeroo dhuma fudhataa irratti hojjetamaa ture. Gaama gooftaa Yesuus Kiristoos namni hundinuu akka fayyu gara dhugaa beekuu bira ga'uu barbaada kan jedhu sagalee Waaqayyooti. Amma namni dhugaa hin beenne waaqeffanne calluma dhihee qalbii diddiirrachuu hin danda'u yoo ta'e sagalee Waaqayyoo afaan inni waaqessu gurra isaa keessa hin lixu yoo ta'e namni fayyaa hin jiru.
كناف سابقا نبي آدمي تعرفين كي إقام مقافة سانيتي شمو مكان سوسي منجمنتي ساتي قافة ياتو والقاي ساني إبا توقما توقف إبا لما أفسدت تمي توقرت تعرفين جل قباكوني يني كون سامبرغي ياتي كون قافة سامبرغي أو قافة كان قافة لالني ورى سنودوسي قدو قليسا جناسو ندانين إبما كان أسي جدي بسامي المود إمي كون أجدي بفامو إمي كون أمسي أسجدو تدي بي دي بيارك جودي دي غرا وقوتي فرأتي وقوتي فرأتي تو غافة وقوتي فرأتو مالغو داني أما دوبين كون غافة جمو مكاني سوس جاسا أددا هجرا وچيفتو كابا asa na da management injira wanti imma management ida olte mo board injira wanti board ida olta umo council itu jira immi management in asiku gafeda dabu board itidarbe board gafeta ilalu amma sisan mal godani fudani dubbi kana ilalani dubbin kun cimate malifi sagale waqayyo nama hunduma fansani tin gau qabada gafe ilalani jedani dubbin sa wani salpati kamu dandenye fi matadure presentationi ye samuto kwa kariyatu gole church and language kanjada murati Dr. Dabalabri Dr. Shetu kanjada mani Dr. Brano of Gati fi kisma garsa guta saan warrikun warrikun ammana noka ina kanjada nisaan kanada isaan kun ye san gafa yadi kun ya tu churchin de language jedu kana ratti walda da fi afan jeda mu kana gafa di eseni sera policy okini mo imam manni walda kuni afan ratti qabdo tamittin bulu qaba kan jeda mu murten murta etu nde fami murten sani kuni tokonto kosa gafa ilalu gafa lalu murten sani kesuma yero qabo ya isani duwa sadi duwa ja sagaltami afur akka kan farenji ti sagaltami afur kuni marsa kudato kumare kana tu geggefame mare afane kana tu marsa kudato ku yero fudatami hamma kana gezeti furmati wa nergelne fi icime gafa dufu jarren kuni maltu murtae murte kana gezeti kesuma keso qaba akuma selabulesi kenya jede سيرتي ملماتا كيسوسي كيستي كيواتا شن كيواتا تيكاتور برتي نمني غافيسا غافتامي كانا دكتريني ستاو إما والدا إلا اللتو كانا سنودوسين دي بسو كبا بلچين سنودوسين دي بسو كبا وان جد أمو كانا تمرتاي غامال جد أمي پوليسين كا أمي كون غافا كا أمو پوليسين كون كيسوما والغي ساني قرنون والغي بوردي سجل تمي سدفا اما جيد الدما مد الدمي سديت بركو سجل سجل تمي شان اكا كان فرنجي تنكوني اير موغي فامي مورتاي كي ساني تو كايون سا كايون والدا كريستيانا مكانيسوس اسا افان نمهون دومان جي سيسو قبدو كانجدو سنا الالچا كي سجل مو قبا كانجدو توري achi bodde momal jedani isuma jelati momal jedana kuma sansila kasani afan itin waqe fannan jalqabu musana qiddasin jalqabu musana inni afan saqabu akka afan sanitti akka fedi sanitti afan sani sana nagegesud achi jelati simmo wanaka gaila jirenya afura hawasa wujwab wal fudatu kunisimmo akka fedi if gafina mota sanatti hadiyatu kanjeru dani counseling kun murtese counseling kun gafa murtesu murton kun ga dake waldati gadibu waldan kun mo entotto ke settimo rawatame ramo hirawatamne inni jedu mo gafi kabrata ejju ga amma akume dame gafin kuni harra wagga soddomate amas akuma amasani kasani rusasan kasani ba yendu baddu bakke ke sejira waldan kun torbanitis yasadi mano jiatis yasadi waqefata jiatis yasadi waqefata amantoni kenya torban sadi waqefatu torbana fafa bakke olu aski setti hammam dadabin ufa hammam namni bada hammam lubuni abdi kutate duddu bade bi akanjadamu nama yachi sedo kanaratti gafin dadabin jarsuli kanan retro nisi warri amajre nisi
gaafin yeroo hundumaa dargaggootaaf jaarsolii gidduutti yeroo baay'ee walitti bu'imsa fidu keessaa tokko jaarsoliini ay waan waldaan keenya nuun jedhe dhaggeeffanneetu murteetti finna waan waldaan keenya jedhu asiini jaarsolii waldaa gara heedo ofiisii dhaqanii makaan yesuusiin gaafatu asiimmoo dargaggoonni ay gaafii keenya isintu lafarra gototaa jira jedhu warra jaarsoliitiin akkas jedhu. Gidduu jaarsoliitii fi gidduu dargaggootaatti dargaggoonni dafanii hojiin kun utuu raawwatame hojii waaqayyoo hojjennaadha. Jaarsoliin immoo waldaa keenya caasaa waldaa eegne seera waldaatiin deebii haa argatudha. Egaa akkuma silla jedhame keessumaa boordiin 45ffaan 46ffaan 2011 akka lakkoofsa biyya kanaatti taa'een keessatti murteen nuuf kenname. Waldaa mataa ishee dandeessi taate itti fuuftu jedhame Inxooxxoon afaan Oromoo. Isa booddee akkuma silla jedhame dhimma qabeenyaa akkamittiin itti fayyadaman immoo dafnee isin beeksifne jedhame har'aa waggaa 5ffaa isaatii qilleensa irratti jiraa jechuudha murteen kun ammayyuu achirratti hin geenye. Eessatti dhaqee akka hudhame nuuf hin galu. Garuu waldaanii. Nuyi yaadii keenya waldaan amantootaa amantootis fedhiin isaanii maayini waldaan kun waaqeffachuu qaba. Sabi kun waaqeffachuu qaba. Wangeelli lallabamuu qaba. Hiikamuu qabna. Bakkee teenyee waldaan gubbaa sana jiraa. Immoo gajjallaa kana jirraa. Amantoonni guyyaa guyyaatti gaaffii qabu. Tajaajiltoota hin argatanii. Amantootaa fi keessumaa facaasaa amantoota dhukkubsatanii fi kadhannaa maal jennaa. Mana kutaadhuma muraasa tokko keessa teenyeetu. Gara nama 70-80 facaasaa walitti qabne achuma keessatti dhuubamne bara koronaa illee bara namni dhuume koronaadhaan achi keessa jiraanne waaqayyoo waaqeffachaa turre. Kana hundumaa namni hin wal'aallee hin jiru. Hundumatu beekaa garuu deebii dhabee egaa waaqayyoon kadhachaa jira. Egaa waaqayyoon furaa dhaloonni amma jiranis namni hundumtuu irratti hojjechuu qaban jedha gaangama kootiin. Haa ta'u mee. Gara keessanitti nan dhufaa mee isin warra yeroo sana dhiibbaan warra miindaan isin irraa citeefaa keessa akka jiran turtan kaasaniiru mee yeroo sana dhiibbaa maaltu ture isin lamaan wal harkaa fuutanii nu deebistuu ishee kanaa kan hin odeeffadhe tokkorraa yeroo sana luboonni mooraama sana keessatti galaa turannatti fakkaata. Yeroo itti nyaata faarqillee nurkatti lagatan tureera naan jedhanii turan qeesqannoo waliin haasa'een ture. Luboonni yeroo walii wajjin walitti qabamanii nyaata wal harkaa fuudhanii nyaatan tureera. Sababa afaan Oromootiin waaqeffannaan ka'ee fi. Nyaanni guyyaa sana mana koo ture mana sanaan seennu jennaan wanti hundumtuu bakkeetti gadi baafame bakkeetti nyaatame kan jedhullee tureera. Meesinoo maal argitan dhiibbaa namatti hin tolle akkas akkasii mee?